Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Dabaree gola seenaati. Qophii gola seenaa keenyaarraan namoota ofii dhaamanii dhalootaaf ifanii darban qabanne isiniif dhiyaanne. Gola seenaa keenyaanis dargaggeetti akkuma shamarran biroo abjuu qabdu borii isheef waan gaarii hawwitu maatii ishee waliin jireenya dheeraa jiraachuu barbaaduu fi garuu wanti ishee adda godhu yeroo baay'ee namni waan amanuu fi jireenya ofii isaa hin taane waan qabu hundumaa illee wareeguu akka danda'u seenaa isheerraa arguu dandeenya. Marree isinis filannoo keessan TV Mo'aa godhachuun hanga xumuraatti nu waliin turan affeerraa keenya kabajaati. Bara 1943 keessa Jarman keessatti addunyaan waraana addunyaa lammaffaa keessa seente. Mootummaa Awurooppaa keessatti sagaleen waraanaa dhaga'ama. Namoonni hedduun lubbuu isaanii dhabaa, kanneen hafanis sodaa fi cunqursaa keessa jiraachuutu itti fufe. Yeroo sana mootummaan Naazii mormuun hojii salphaan turre. Namni yaada isaa ifatti dubbatee mootummaa mormaa sagalee isaa ol kaasee irratti dubbatee lubbuu isaa dhabuu danda'a. Yeroo kana dargaggeettiin Jarman keessatti dhalatte Soofii Shool barattuu yuunivarsiitiidha. Jireenya ishee keessatti abjuu hedduu qabdi. Garuu wanti biyya ishee keessatti raawwatamaa jiru garaa ishee madeessee namoonni cunqurfamaa jiru, dhugaan ukkaanfamaa jira. Namoonni hedduun immoo sodaarraan kan ka'e callisanii ilaalaa jiru. Soofiin garuu waan argitu sana callistee bira darbuun gaara ta'ee itti ulfaate. Kanaaf obboleessa ishee Aansi Shoolii fi hiriyoota ishee muraasa waliin garee mormitootaa White Rose jedhamu keessatti hirmaatte. Gareen kun mootummaa Naazii mormuuf humna waraanaan qabu, qawwee fi raayyaa waraanaan qabu, garuu qalamaa fi waraqaa barruulee barreessanii namoota biraan ga'uudhaan cunqursaa fi jal'ina mootummaa sanaa irratti dubbatu. Hojii akkanaa hojjechuun garuu balaa guddaa qaba. Barruu tokko barreessanii raabsuun qabamuu fi du'aaf nama saaxiluu danda'a. Soofii fi hiriyoonni ishee kana sirriitti beeku. Ta'us sodaa isaan duubatti hin deebisne. Isaanis dhaadannoo akkana jedhuun yeroo jal'inni fuuldura keenyatti raawwatamu callisuun furmaata miti jechuun mormii isaanii ifatti eegalanii. Guraandhala 18 bara 1943 Soofii fi obboleessi ishee Aansi barruulee mormii isaanii gara Yuunivarsiitii Muuniik geessuun barruulee sana bakka barattoonni arganitti raabsuu eegalanii. Yeroo barruuleen muraasni ishee hirkattafu Soofiin murtee tokko murteessite. Gamoo guddaa yaabuun waraqicha bakka ol ka'aa tokkorraa gadi facaaste. Waraqaan sun qilleensa keessa bittinnaa'ee gadi bubu'aa ture. Garuu namni tokko waan isheen hojjechaa jirtu arge. Yeroo sanatti Soofii fi Aansi qabamanii mana amala sirreessaatti darbatamanii. Erga hidhamanii boodas qorannoon jalqabe. Eenyutu barreesse? Eenyutu maxxanse? Eenyutu isinii waliin hojjete? Gaaffii hedduu gaafatamanii. Garuu Soofiin yeroo sanatti ofii ishee qofaaf iyyaanne turte. Yoo maqaa namootaa himte namoonni hedduun qabamuu danda'u. Kanaaf Soofii fi obboleessi ishee itti gaafatamummaa ofii isaanii fudhatanii waan hojjetan osoo hin dhoksin kaayyoo isaaniif ciccanii dhaabbatanii. Guyyaan dhumaa ga'ee jireenyi Soofii Shool dargaggeettii umurii waggaa 21 ibsaan ishee gadoon qabsiifte achitti jalaa dhaammate. Garuu seenaa ishee achitti hin xumuramne. Yeroo addunyaan sodaa fi cunqursaa keessa turte callisuu diddee ija jabaatte jireenya ishee dhabde. Garuu maqaa ishee fi ergaa isheen dabarsiteen seenaa keessatti hambifte. Isheen duutus barruuleen garee White Roseif barreessite namoota hedduu bira ga'anii maqaa Soofii Shool seenaa keessatti hafe. Isheen qawwee qabattee dirree waraanaa irratti loluu baattus yeroo namoonni hedduun sodaarraa callisanitti qalamaa fi jecha fayyadamuun sagalee ishee ol kaaste faajjii injifannoos mirmirsite. Qophicha qopheesse kan isiniif dhiyeesse ani Waaqtolee Mandaasaati. Seenaa namoota darbanii haa beeknu, seenaa isaanii irraa haa barannu, waan gaarii isaan irraa baranne dhaloota dhufuuf haa dabarsinu. Dhaamsa gola seenaa keenya har'aati. Kabajamtoota daawwattoota keenya torbee gola seenaa biroon hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.